Ashama Arkafun kun satellite television Ethiopia saganta afan oromotia modus nages now duelin ana manuel mangistutim sirna arara magala shashamaneti gege famerata botin gadair matani kanam boda namni qabenya sabab sablemi berbedesete e dandi cifuni hokra kase ratti motum mantar kanfia kafuda tumurte susani isatif ipsanirum sirna rara guya la mafi magala shashamaneti gege famature guya kalesa galgala tumuramunisasi bekamejram hatalalchi set sagantana da maga gubata magala shashamanne Tate dininurat delegation lachiseti, in the kun malta ukabanje akaba gutatit marianne, gosotanan no jirun, daulinu marianne, maltu ta amukaba, akami bulukam, kakalegalilla kamit umukaba, wanje umarianne, kakalegale araran, wulararfane, wuli araramnet, kadurata wa mo wul immane, wulin, wulik abane, jiran, yo jirane, wan duranagal ufra ogina wanje un, kanatoli galle. Namni tana bode biyatana karabeyo ki karaj ofe ke namit namni mana gube ke namit inni dina ken inni ke namit bakkanum bu du singafan nu ajje famu singafan wanjedu kanarat murti kana godanne bulla wanjedun kana wali galle guya dak ayani fata kana godanne seyra kana ulqabatu jalanne wolgayi kana fakkatu kana ndura wonni godattu damne fi rakkinu mankulu burkani sayesa Esa bay mal tu kana kase wanjer sokaturres isa sokuta kana nubulche amma falli wan kana ga sokaturren bo daga falle wan ndama murasa wille kara sera wora shifte mu ka kase yiru galchani rani wori sera le sera de majira sun sera furmata argate ra wanjer un amma akami bulla wanjer sera hala ba facho fas kase senet sera kanat ulqabanne sera kana seru makale jiru seru oromon kale qabdu isuma kamane gube mali kakaraj ofe mali kasame mal qaba kanu masaira kale jiru liqamne isan bulla wanje dufi isa cimsachu warbanet daloni amalle seira kale bulle kana guddawan imbenne fi samun mal qaba gubu mal qaba kakaraj ofe mal qaba wanje dugana wan kale tuma mesan ummataf barsisne tanabode namni kame yu cuwa kaysat akanirman gosoni nanno kana je kes jiran hundinu sabumman itilalate dagahame biyatana eeguuf abbumma akka fudhatan taasisuuf kana gooneer nu wanni akkana muudata akkana yuun qabnu hin nama xiqqoo xiqqoollee ta'uu gabbaaneetumaani ijoollee teennaan kootaa deebi'aa yoo jennu ima deebi'an kun immoo taateen kun eessarraa akka dhufe madda kamirraa akka madde hin beenu garuu taateen kun attasa ta'eera ka ammaa ka lufee lufeedha ka dhufaa jiru kanaaf ijoolleen teenna ka karaa cuftu teennaa miti. Kanama jestu tenamit kanama hattu tenamit jenneti muranne jira murti kenammo ifan bilisan ummani lya kadaga ulafsene akadagan gona jenne yanira afan oromoti hacalun jagna ken jagna kanammo hundi kenna bersabin olin dabate wan kana balalifate jira kanarratte damunan shashamannirratti wan nurage sun ummata shashamanne kanillalef kajunta tawisa worra gubatelle nibranni ken kamid amelle ken namnun dikene jenne adda gadagu totin asit olgenne gadangu to murti dabarsejira murti dabarse gadangu to kana akka oromia titile akka bi etiopia titile fudata makaba shashamanne jechun magalo to gugurdo ke sa ukam magala sadafati saba shashamanne hiye sundabat dure sabat bekabat akum argitu kone shashamanne barku de sagal torbatami sagal namakum shaningo adda garan kuma ibasadi shantamaul hundu asitti qubate jiraat borullee hinjiraan na waliin nagaa kenna eegganne amma waan nu dhalate kana ka gubatellee kenna gubaa kana keessaa baanu amma achi akka nutti hin deebine juuntan akkanaa ka biraa akka nutti hin dhalanne juuntaa kana balleessine juuntaa biraa hin barbaanu juuntan akka nutti hin dhalanne ol qabanne sabaaf salamoota ol qabanne seera federaalizimii sardaneessa kana gadhaabanne olii hin jiraanna sabni as keessa jirtu kiyya hin tuqini jedhee murtii dabarse jira tokko murtiin inni dabarte. Pestali hatau, gufu daga hatau, wan karere juru hal kani guyan kasin jadi dabar setak. Lemata, samni nak esa juru kun ana fonkia, oromo da. Ada isa safu isa, olinjiren nak ini cemcine fundura dina sadi. Karan in cufa mushan. Hal kani guyan amni deme karan kene kesa bay asim bay acibay karan ku yo cufa me. Nano kasan juru, akagada gutat itigabatam.
seera kana keessatti mootummaan fi seerri seera kabaje jechuu bira bira dhaaban waan qabnu teennee nagaan hiikkanna mootummaallee rakkoo yoo qabaate gatteennee haasofna qulqulluun rabbi malee hin jiru gatteennee haasofna beekaan ala jiru kaas keessa jiru gattaa'ee mootummaa waliin haasa'u rakkoo wajjiin jiraanna wajjiin nyaanna durallee oliirraa fuune oliin fuuna waan uummanni filate filmaata kana abbaa fi haa filatu seeran taane olitti labsuu biyya guboodhuun taane karaa dhugaatiin akka deemnu gadaan guutuu dabarfatee jira kana murtiin olii galamee murtii kana kana warri alaallee warri saba gurdaa oromoollee ta'e sabni biraallee kaas keessatti dhalate isin laallata karaa cufa akkana godhaa jechuurra koottaa waliin taa'a mootummaa waliin taa'a haasaa taa'a haasaa. Rakkoo teennaf eega Oromoof dhaabattan beekaan Oromoo hundi ka ala jirtu gattaa'e mootummaa waliin haasa'e rakkoo jiru koottuu Oromoo waliin haasa'e. Saba addaatiin umrii kiyyaan bakkuma tokko dhalannee bakkuma tokko guddannee saba kana kana ka jedhanuun beennuyyu. Sabni tokko uumama rabbiitiin ka matsaamni jedhullee namni tokko wanti badaa wanti hamaan dhageenye sun amali fee jira kana deebineen qaadhe suni waan bada waan hadhaaya. Asii achi sabni keenya nagaan budu finna keenya eegu jaarsa keenyaaf jaartii teenya wal geennee mari'annee biyya bilisa baasuu nagaa babal'isuu yaanni kiyya kana. Seexanuma wotu biyya keessa ka'e kana namatu jillee hin jennu seexana biyya keessa ka'e kana wanti kun bada jedhanii wanti qaqqamee mari'atamee ta'e hin jiru. Seexanni gisema tokko kaatee ibidda qabdi namatti. Abbaa manaatiif haadha manaatu wadhasiifti. Kana waan ta'eef wanti sun nuuf maalala. Hin maalale. Oromoon hin maalale. Oromoon kanatti hin galu. Oromoon dharatti hin galu. Kana hin balaaleffanna. Adhallee borullee. Amma asii achi wanna ta'e san irraan deebinu. Nu amma wal ammannee akkuma duriiti sodda. Walirraa dhalanneerra. Walirraa horreerra. Saba kamiyyuu haa ta'u. Wanti adda baafnu hin jiru duunuu wal awwaalla cidha waliin godhanna wanna hundaa walii adeemna kanaafuu asii achi wamaa nutti hin deebi'an adda murteeffateera abbaan gadaa murteessa ijaarsi biyya. Naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkalitti Farreen Nageenyaa 23 irratti tarkaanfiin fudhatamu komaandi poostiin godinichaa beeksisee jira. Walitti qabaan komaandi poostii godina Matakkal Kolonel Ayyaalaw Bayyanaa godinichatti aanaa daanguritti farreen nageenyaa 23 nageenya booressaa turan irratti tarkaanfiin fudhatamuusaa ibsaniiru. Farreen nageenyaa kun harka kalaatanii fi guyyaan sadii kennamuu fi kan yaadatamu ta'us humnoonni carraa kanatti hin fayyadamne irratti haleellaan kun akka raawwatames beekuun danda'ameera. Farreen nageenyaa tarkaanfii irratti fudhatame dabalataanii meeshaalee waraanaatti fayyadamu. Maaturan sadii to'annoo jala oluu isaa ragaan biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz irraa ba'e ni mul'isa. Tarkaanfiin humnoota farra nageenyaa kun yeroo garaagaraa godina Matakkal keessatti lammiilee nagaa irratti fudhataniin lubbuun lammiilee hedduun kan darbe yoo ta'u namoonni dhibbaan lakkaa'aman ammoo qeef qabeenya irraa buqqa'uun isaanii gabaasuun keenya ni yaadatama. Itti aanaa muummee ministeeraa fi ministeera dhimmaa alaa obbo Dammaqee Mokonnon ambaasaaddaroota biyyoota Afrikaa garaagaraa fi haala waqtaawaa naannoo Tigraay jiru irratti ibsa laatanii jiru. Obbo Dammaqaan ambaasaaddaroota Jibuutii, Eritiriyaa, Keeniyaa, Sudaan Kibbaa, Burundii, Ruwaandaa, Yugaandaa fi Afrikaa Kibbaa fi ibsa laatanii jiru. Wayita kanaa juntaan adda bilisa baasaa uummata Tigraay miseensota raayyaa ittisa biyyaa ajaja kaabaa irratti miidhaa erga qaqqabsiisanii booda mootummaan naannocha duula olaantummaa seeraa kabachiisu fudhateen ambaasaaddaroonnii fi hooggantoonni biyyaa deeggarsa isaan agarsiisaniifis dinqisiifatanii jiru. Afrikaa Kibbaa akka dura bu'aa gamtaa Afrikaatti naannichatti nageenya boosuuf gumaacha isaanii ba'an kan dinqisiifatan ta'uus himaniiru. Wayita ammaa mootummaan naannochatti telekoomii dabalatee bu'uuraalee misoomaa adreessuu akkasumas lammiilee qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqaan deebisanii dhaabuu fi hojjechaa jiraachuus hubachiisaniiru.
Garen gantu addabli sabasa umarti grai fi abao shanin kanisa wal fakkesu ka yosani sochi humnan ra wachu fi taisu ajran dubbi himan addabli summa oromo kantaan obbotolera adaban. Garen gant addabli sabasa umarti grai fi abao shanin kanisa wal fakkesu ka yosan sochi humnan ra wachu fi kantaisan ta u dubbi himan addabli sabasa umarti oromo Obotolera adaban beksanirum. Akka obotolera ni jiraniti rodi wa siti la mile naga Ethiopia rati gocho tabada fudata majuru ada Kenya alas jirijirum. Akka presif Ethiopia fibsaniti umani Ethiopia wa gota era fi wal fudun wal rad al chuni akka sumasi adda dumma yuk abatani yu wal dandawu fi wal kabajunu matota jirata turani das jiran obotolera adaban. Wa gota di wa siti garu so chile ni mulla Chajrani fi gochota badin fudata majru kanan dura kan hinjirata usi himanirum. Gocha bada kana olantum man kanadem su gare badi fi gantu TPL fi da fi abao shanid ahalum wal fakkatu lamile rati humnan gocha bada kana ra wacha katurusi dubbatanirum. Irtirani hordoftota amanta jova witnessi. Waggadi demi saddeti angadi demi jahit ake saturani yeroid asani tumuruni hikte jirtim. Akkala kofso roropa barakuta sagal sagal tabi avritti misenso ni walda jova kanamararra lammumma sani ramulke turunsani adatamam. Hordoftoni seyratte oso hin iatini hit afi saatila musani si. Nibe kamam motumman biyettiya kasawbaati kene di esor dofto namanti chata jajla biyalessa loltumwa wandi darif tawusi ni chakasam ipsi mana amanta kana fi kenname akajiru tior dofto namanti jova witness yokani dugaba tuta yohan eritiria kesa ergaida timurtae wagashani hangadi demija tumuru bahani jadejram kanen kesa si garini sani kamane ida galani amanta sani wabe fachun akame Shawarana kas nufina yamu consciousness objector jechun tajajla warana biyala sadir kabiyati wan murmani afis jerem ejram. Waldati kuni misenso ni shedi demi afura malleida kesa kajranis imtejertim. Presidentin biyati saya safawarki akala kofsa warra Europa barakuta sagal sagal temi afriti ordoftu ta amantakana ra lammu mamulu ke kuni si kanta e biyati walbu mashe ergalab site waggato kubu. Boda tau ni ada tamam motumman eritrea man tota afur kofa fi bekamti kenin sas kabiyada tamudam namon ni manne naman tagal mani kristiyata ortodoksi islam suni bataskana katoliki roma fi bataskana lutrani warra wangela eritrea rakan hafan akasera alati wani lalamani fi yoroba ye achu chara afisi nisat lamum akagabasa komishini usa wala bumma manta dunya rati lamile lertra saba amanta Sani tini hidamani rus jerejram. Achuchani warra Jova witnessi gawu kan jalkabe akkobi yetti walabu mashe lapsite yero. Isa referendumin Eritrea walabu mafi taasiftu sagale kennu didu sani nis jalkabo kate nibe kamam. Warre ni Eritrea Jova witnessi taani sabo hoji biya lafa erratti imma siyasa ke sattu tajajla biya ratti. Hinir manu jirani fi lammu ma warakane nyumma fi iyem nuhoji si awatamani jirum. Presidentini USA tauni kamfilatamani John Biden jirala sora marraturani Lloyd Austin ministera itisa gochuni kaatimatani rujechu midiale USA gabasani jirum. Namni ganna jaatami torba General Austin lammi America Africa Minister Rayat sajal kabatawun kaadi bamaniru. Yero bulchinse Obama tiajaja giddugala dursa kanturani General Austin erga sora mabahani waggota torba gadi wantanif. Konkurensi mudamu kanafi deggersa gochufi kabas jerame jiram. Biden ikana kan murtesani erga mudam nolana bragare nagenya sani kesa kennani torba lamambura ta usib.
beekame jira. Obbo Biden ta'ee jiraan Oostinii dhimma kanarratti ammallee waan dubbatanis hin qabani. Miidiyaaleen biyyattii aangoo kanaa fi Pentagon keessaa yeroo dheeraa fi kan tajaajila Michel Florin ni mudamu jechuun tilmaamaa turuun isaanii ni beekama. Osoo mudamni kun ragga'e Michel dubartii jalqabaa dhaabbata kana dursa ta'a jedhamees ni eegamaa ture. Obbo Baayidenii filannoo 33 bara 2020 taasifame injifachuun amajjii dhufurraa kaasee akka pirezidaantii mudamuu fi eegamaa kan jiru ta'uus aangoorra kan jiran Tiraampi garuu ammallee mo'amuu isaanii hin amanne. Murteen Baayidenii ministeeratti isaa akka dursanii fi jiraal Oostinii muduu fi murteessanii miidiyaa Politiikoo jedhamuun namoota dhimmicha beekan sadii eeruun gabaasee jira. Jiraalichi kana dura filatamuun carraa xiqqaa qabuu jedhamee kan ture yoo ta'uu tibbana garuu dorgomaa cimaa fi filannoo fi mijataa ta'aniiruus jedhe gabaasichi. UST Milton Miidiyaa BBC kan ta'e CBC'n boodarra namoota dhimmicha beekan hedduu eeruunis gabaasee jira. Jeneraal Oostinii aangoo kanaa fi akka filannoo gaariitti kan fudhataman laatinoota paartii dimokiraatota keessa jiranii Baayiden aangoowwan gurguddoo akkasii irratti namoota hawaasa lakkoofsa xiqqaa keessaa dhufan akka mudaman fi waamicha dhiheessaa wayita jiranitti akka ta'es beekamee jira. Jiraalli sadarkaa urjii afurii qaban kun bara 2013 hanga bara 2016 ajajaa giddugala USA'tti gaafatamummaa isaa giddugala bahaa, giddugala Eeshiyaa fi gareen kibba Eeshiyaa ta'ee dursa isaanii ni yaadatama. Sana booda hoogganaa taanaa waraana akkasumas jahaala sadarkaa sadhumaa irratti argamu ta'uun humnoota USA Iraaqiin keessa ta'uun keessa turan tajaajilanii jiru. Baroota bulchiinsa Obaamaa Baayiden pirezidaantii taanaa turanitti namni kun itti dhiyeenyaan hojjechaa turuunsaanis ni beekama. Haa ta'u malee aangoona kana dura qaban kan akka miseensummaa boordii dhaabbata nageenya Reuters jedhamuun wal qabatee danqawwan isaa mudachuu akka danda'us CBC'n gabaasee jira. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu kee xumurree jirraa qophiilee hafanii waliin turtii gaarii. We'll be right back.